Waan tokko tokko nu gaafatuu qaba. Akkanum itti shubbisuu dura. Haaya. Homaa walaloon isaanii walaloo wanni toohidaa rakkoon qabdu jenne Rabbilleen baase, amantalleen baaftee jirtii, tan orgamtee fi tan addaan baasanii jiran jechuudha. Haa ta'u immoo jecha walaloo tanaan keessatti jedhaan ifi eeguu qaban jechuudha. Ifaa bilisaa amantaa islaaminaa irratti wal gaaxamsisaa deemuu qaban hallayyatti kan dhumne duuba. Akkasa. لقوله تعالى. Akkasa jedhe. Akkaan biyyoota kadhatuuti takka yaammatuuti yaa'ee. لقوله تعالى. يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله biddaate jechuudha taatu yaa'ee. Ifi eeguu qaban jechuudha. Waan jedhan ifi eeguu qaban. Ifaa bilisaan. Ogeeyyiin as jirti waan taateef nu odeeffannaadhaan deemuu qaban. Akkasuma. لقوله تعالى. Ay, oh warruma immoo isaan jaalatuutu barana haa simannaa Ramadaan jedhanii simannaa Ramadaanii fi waan kana keessa barbaadan tuni jirtii naan jennu gurbaan kam isaan jaalatutu haa simannaa Ramadaan jedhanii waan kana keessa barbaaduu tanan ba'a. Eh? Ani gaa silaafuu haqa malee wayin jedha. Isin simannaa Ramadaan jechuudha shu'araa'oonni bakka sanitti waan akkasii yaadanii ammaan dura waan saniif kan baasan akka hin jirre ta'u lafan kaa'eef yaada. Egaa nama wayin sodaadha. Qol. لقوله تعالى. Oduma asii wanni jennu gizee gadi dugda duubatti wanni shaf godhuun jira gaa. Qol ji. قل إنما أدعو. Qol ji yaa Muhammadu ati jedhi duuba. إنما أدعو. Ani kan yaammadhu duuba. ربي. Rabbii koo qofa yaammadha. Asrii tanaatu kana Rabbii koo qofa yaammadha yaa'ee. ولا. Afaan Oromoo kanatti qofa jechuudhaan hasriin kun. Bichaa ha jedhamu kunoo afaan Amaranyaati. Ani duuba kan yaammadhu duuba. Rabbii koo qofa yaammadha duuba yaa'ee. ولا أشرك به. Isa malee isa tokkollee yaammadhu yaa'ee. Ambiyootana dura dabarre, oolootana dura dabarre, eenyumaa yaammadhu yaa'ee. ولا أشرك duuba ani sharrasiisu duuba. به. Allaattiin sharrasiisu yaa'ee. أحدا. Tokkollee allaattiin sharrasiisu jedhi yaa'ee. وقول الرسول لو صلى محمد وعلى آل محمد. لقوله تعالى في وقول الرسول جتش الله جتش ارجم الله تيف جتش. الدعاء. آيه، لقوله تعالى ولقول الرسول جتش دليل خنا. الدعاء خدان دوبا. هو العبادة. خدان دوبا تكاو يا متو ياي لما كان قبل خدان تكاو يا متو ياي. هو العبادة. هو اسم قفات دوبا. العبادة. Gabbara isuma cufaatu gabbara khaaliqaati yaa'ee asrii qasrii qaba. رواه الترمذي. Kanarraa fudhatti وقال رواه الترمذي tirmizichaatu hadiisa kana odeesse hafizii gara biyya Tirmiz jedhamtutti hirkifamaa ta'etu odeesse duuba. وقال. وقال hafizichi Tirmiz jedhamu sunni jedhe. حسن صحيح. Hadiisni kun hasanii sahih jedhe. Baga jedhee jenneeti ilaalti ijoolleen matni buluuqaa keessatti mukul ibaadaa kajuusaniitu tuqaa qaba malee inni kun sadarkaa olaanaa jira duuba. ثالثا. ثالثا. Kan sadarkaa sadaffaa keessatti jiru. الشرك في صفات الله. Ashirku sharrasiisuudha duuba. في صفات الله. Sifawwan Allah keessatti Allah sharrasiisuudha yaa'ee. الاعتقاد. Kan itiqaadii. الاعتقاد. Akka yaaduufaa. بأن الرسول. Rusula. بأن الرسل. Ergooleen duuba yaa'i. والأولياء. Awliyoonni Allahaa duuba yaa'i. يعلمون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون kajuusan. Awliyoonni Allahaatis duuba. يعلمون الغيب. يعلمون ni beekan duuba. الغيب. Waan namarraa fagaate ni beekan jechuu akka yaaduti yaa'i. على الله. Yaadni akkanaa jiraannan jasbaa akkanaatis yoo taate ati mushrika jedhaa jiranii gamana jiraannaanis mushrika duuba. Gara kaanii gara yaaminaa sanoo yaa rasuulallah salaam anam isaaniin akkeessa bara. Haaya argeetiin si garsiisa. يا رسول الله سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك. يا عظيم الفضل والشأن. Yaazii Ija Rabbi nama. Asa Rasulullah afdalu man sa'a bayna al-alam afdalu man taba jala deemee lallaala jedhani. Haaya Rasuulli dhufeetu dura deddeebaatu. Bar sheexaan akkatti soba. Imaamaa maratee diimaa ta'e. Qaala Allaahu ta'aalaa. Qaala Allaahu ta'aalaa Allaahn ijee Allaahn sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'e. Qul. Waan ajaa'ibaati bar. Ajaa'iba Rabbiiti bar. Haaya laali namicha biyya gadii kana namicha nama tawhiidaa tokko. Wanni jasbaan tun achitti dhiyaattu. Jasbaan tun hogguu garii bar akumatti nama jala buutii takka dhageessee ati. Haaya akka gaafa nuti galle sana nu jala buutee dirasaan bar gattee kaate gaaf tokko. Haaya ajaa'iba Rabbiiti. Murte seentee bar dirasa. Takka dhageessee ati. Mancaa guurrattee. Waan akka dhumtuu akka keetii kana seeta. Gaafa waan ajaa'iba. Haaya kana. Haaya masiida isaa kana dhufanii edaan eega yeroon dabarte saa'aa amma gaa namicha masiida eegu sanii walii galanii masiina waan kanaa qulfiitti kennaan beeku bananii achi keessa seenanii manzuumaa tana jechuudha gaa zikrii isaanii kana itti hafarsan dura. Yoo isaatii hogguu garagalu mana keessa bakka biraatii arra eessumaa sagaleen tun akkatti natti dhiyaatte jedhaatuma cinqamaa ture. Namu akkasuma bule duuba gandi sun guutummattuu tawhiida. Hogguu afaan subii kana gaa sa'aa 11 booda 10 boodan dubbiin wanni xiixxu dibbiin akkasitti hanga ha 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 dhibba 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 baga soddom soddomiin gaa foon fooni dubbiin ijaa'iba isiinis duuba. Wa ijaa'ibuma Rabbiin nu qabate aboo masiiduma keenya ee masiiduma keenya. Hogguu tana inni maa gizee tana wanni godhe kitaaba akkana godhe ilaal akatti baasu sun akka farda gartee wanni dha sheexaanni akkana godhe akkatti hafarsa. Oduma jee hogguu inni amma hularra wanni kanatti dhiyaatu booye duuba booye duuba. Haay jedhee boo'u. Yaa boo gamaa gamana saaqaniituma jarri gaa sheekha kana ni jeesa je'ee namni tartiiba godhatee dhiiraa dhalaan dhalaan ablee guratti bar. Namni tartiiban seene duuba. Karuu immoo nurratti rakkoon uuminaadha. Anumaatu ka oofu sanii fi nama tokkoo fi lama lafa daddarba malee isin hedduu lafatti hin guurinaa jedhee dhaammate jechuudha. Dhalaanis dhaammate, dhalatti dhaammate bareechee dubbiin tartiiba galee seene duuba. Gamaa gamana saaqee saaqee saaqeetuma hogguu inni dhufu bishaan taate jedha. Dhufee dhufee dhufeetuma itti dhufee isa sana akkas jedhama. Maal boochise? Boo'utti jira. Maaltu si boochise? Mahabbaa rasuulati. Mahabbaa rasuulaa tamtu si boo in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunuubakum hogguu jiru qurxaa fuudhee hoodha. Maaliif hin boo'e duuba? Wanni ati booche Nabi Muhammadiin hin jiru shari'aa isatti taphadhe Nabi Muhammaduma sanuu eessaan argee akkamittiin arguu dhabee lafatti darbuu dhabe jechuudhafi onneen si wanni taate boochaa jedhan duuba. Eegaa dhugaadhaa tana malee wanni boo'u hin jirtu. Dhuga tanaaf boocha malee waan biraatiif hin boochu guuju. Jarri kun duru dhufee kaan qabe hood hood hood. Lafa guuranii lafa daddarbanii waan biraan goone ni tumani. Kana gaa dibbee isaanii fuudhanii baqasanii ibiddatti wanni godhanii isaan tetteessisanii bar aalam namaa kana. Hanga xiqqaan dhufanis gandirra hedduu gubanii waayyuu gubanii kitaaba isaa sanis gubanii tuttumanii akkasitti gaa tartiiba godhanii achirraa Haayi amma yoo dhumuu barbaaddan malee ori'aa jedhanii jarri hogguu achii ka'u hamarxoon irraa buutellee qullaa ori'a. Dhumne wanni waa fi dhugatte dura ammaa bitti as dhufan wanni waan akkanaati. Qaala Allahu ta'aalaa. Qul. Allaani jedhe duuba Allaan sun haala ol fuudhamaa ta'e yaa'i. Qul. Jedhe yaa Muhammadu. Laa ya'lamu man fi. السماوات. Laa ya'lamu jetteeni waan beeku. من في السماوات. Isaan samawwan keessatti ta'an jennaan waan beekanii. والأرض. Isaan dachii keessatti ta'anilleen jennaan waan beekanii. الغيب. Waan namarraa fagaaten beekanii. Aliirranna keessa raaqa godhe mughayyabaate waan beekanii. Mughayyabaate jechuudha waan Allahan gartee waan isaan irraa fagaate tokkollee maa qaaba jechuudha. Aliin jinsi jedhu mughayyabaata tokkollee ka khaalinni namaa himu yoo taate malee, ka hadiisaan akkasitti jechuudha himamee akkasitti amantaan beeynu yoo taate malee, eenyummaan wayi beeka. Ergoonni ni beeyti. Haaya, maleekonni ni beeyti. Wanti takka hin jiru daandii wahiidha. Illaa man irtadaa min rusulii jee. Haaya, akkasa malee warra hordoftoonni kunis wahii tanaan isaanitti geessee wanni beeynu jira duuba. Amma asuma teenye jannata odeessina, siraata odeessina, miizaana odeessina. Wanni nuti odeessine wayi jira warra mughayyabaata kana qabri keessatti akka nama godhan. Takkaa wayi jira inni. Haaya. Laa ya'lamu waan beeku man fi samaawaati isaanan samawwan keessa ta'anii fi wal ardi isaanan dachii keessatti ta'an waan beekanii alghaybaa waan namarraa fagaate waan beekan yaa'ee. الله. Allah malee waan beekan yaa'ee. وقال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah ni jedhe yaa'ee. لا يعلم الغيب. Laa ya'lamu duuba waan beeku duuba. الغيب. Waan namarraa fagaate waan beeku yaa'ee. إلا الله. Allah malee waan beeku, Allah malee waan beeku yaa'ee. حسن رواه الطبراني. Xuruqni gaa ittiin warri waa raagu kun beeku daandii sadii jennee keenya. Daandiin sadeen kun ooliyaa karaa gartee hattoota jinnootaa saniin hangi dhume dhumee hangi waa nasiiba hogguu fidan fiduu tokko sani. Kun ammoo hoo ooliyaa jinnii kanarraa namni kun qaba. Qariina jiraami shayxaanni kun. Qariinni kun akkuma namni wal bulchu kanatti namicha kana jalatti tarraa'ee nama kana bira ka jiru jiraami, namuu tokko tokko qabna baram. Kana bima amma bichaa islaamee jedhaniisa. Nama tokko Aishaan ni lolti barga akkanuma hinaaftee lolti jar. Eessa deemte ati? Aboo, gamanuma achi gamanumaan achi goree dhufere. Ta'an biratti kutte. Aboo, guyyaa ammoo maaluma taatee bakka biyya. Aboo, sheexaana ho'etu sitti ka'e. Sheexaana duuba namoonni qaba ni qabe ati hoo jettee anis kiyya ni qaba walakinnu aslama jee, kiyya kun islaamee jire, kan isaanii islaamee ka isaa toohida seen waan takka irratti isan kaasu, kiyya kana anarraa akka islaamummaa rabbitti galatin maan jeeniin dhiiru, ka isii kun warra jahannami, warra shaqaawanitti dabarte. إلا الله والله ملياي. حسن رواه الطبراني. حسن حديث كن حسن حسن لذاتي جنساني. رواه الطبراني. سند إسلال من حسن ياي، رواه الطبراني، طبراني حديث خن وديس ياي. رابعا. آية akkasuma kaani wajji walitti gad dabarsita. Ha? Amma.